Marki busy da warqi bite fi dhugaa rabbi inde atamma kan miskiine demo Tommy wayne በጣም የሚያምራው በጣም ማርያምን ሰቢራ ማሳኒ መሰለሽ ቦታ ሰጥተኛል ማለት ከምል በላይ ነው በጣም ነው የሰጠኝ ለማፈቅርሽ ነው ዋጋ የምከፍለው ስለምወድሽ ነው ኧረ የኔ ቅመሞች ጋርቢ ድንቡቡሾች ቃልጌ ማለት ይሄን እኮ ይፈልገው አይደለም ስለካ አንዳንዴ አላደለ በህይወትህ ከሁለት ስህተት አንዱን መምረጥ ማለት ነው ትክክለኛ ነገር ነው የሚያስፈልግ ማለት ነው አይደለም ሆነ በብዙ አንግል ወይኔ ቶሚ መቀወሶቲ ወርቄ ቢቴ ፊ ዱጋ ረቢ ዋ ዱጋ ዱጉማታቲ ነማ ቤካ ነማ ጀባ ዱጋ ረቢ እንዴ ወርቄማ ወደዴ ወርቄማ ብዬ ኬሳ ወደዴ ጅሩ ነማ ለማ ወርቄ ቢቱሞ አቲ ዱጉማ እንዳሶራ ዳቦ ገለቶሚ ዱጋ ረቢ Marki bijirin lek yene ቅመሞች አከተጋታ ወተን ነመቲ ተልቱ ዱጋ ረቢ ተምኒ ኬሰን በቃ ጅሬኝ ኬሰን አካካነት ከኒን በሬዱ ማለ ዶላም ሚቲ ሎላን በሬደኒ ሲኒ ይሮ አከተ ወልጀለ ቦተኒ ተበተን ነመቲ ተልቱ ደስ ነመቴቱና ማርኪና ከቱ ቢጂን ጥቀሽ ወደሽ ባተው ሊንገዴ ፍየጉጃለታችሁ ደን baga gammachuun keessi deebi'e maarkii dhugaa rabbiani ani gammachuun umti maarkii iddootti deebi'e amma kana kolfadhe yaadeen beeku dhugaa rabbii jechuun haalotni kaleessa keessa ture sana ilaalee dhuguma gammachuun maarkii akka kanatti deebi'ee fi maarkiin hin gammadadhe yaadeen beeku soo garuu kuno fataa jedhe dhugaa rabbii gammachuun sa deebi'ee fi qurunfudii isaa sargatee jira yene qimam kan jedhu qimamin fi yene chocolate chocolate isa sargatee jirani waa baga gammadan dhugaa dubbachuu baay'ee das nama jedha arra eessa deemuu fi sagantaa qabu jechuudha maarkiin illee sagantaa qopheessee sagantaa iddoo ta'e deemuu fi galgalarra jechuudha wiidicha galgalatti dabarsanii garuu sagantaa qopheessee ture maarkiin biizii iddoo ta'etti fudhachuudhaaf so garuu toomiin gidduutti isiniin argadheeni sagantaa isaanii addaan kutee otoon kufeera ta'e woo jedhe jechuudha maarkiin asitti garaa naammeesse otoon kufeera ta'e nan ishee dhaba miti otoon kufeera ta'e garuu maarkiin akkan kumne yoo urgixanyaadhaan jechuudha maaliif aarsaa hedduu kaffalee fi sashiin otoo obbeettu amma isa kananni maarkiin isa biiziin akkas taate already maraatteetti yaade aniyyuu maraatteetti dhee viidiyoo hojjechaa ture kaandeen Toomini tajjechiiseera maraatteetti viidiyoo yoo hojjechaa ture hundi isaaniiyyuu akkasumatti yaadani. Yaada kana keessa otoo isheen jirtu maarkiin akkan dhiifne beekamaadha. Hoggaa isheen fayyaa jirtu sin barbaadu hoggaa isheen jettuun iyyuu aarsaa hedduu wajjiniin kaffalaa bahee hamma hidhamuurra gaheera jechuudha. Yeroo sana iyyuu argitaniitu waan ta'eef already amma immoo nagaatti sammuu ishiiyyuu nagaatti hin jirtutti amana waan ta'eef hin dhiisu jechuudha. Otoon kufeera ta'ee hoo maalan godhaa nan dhaba mitiiyyoodhe. Otoon kufeera ta'ee maalumaan godhaadhe garuun guftu baga darbite jisti maatii isaanii jaalatanii fudhachuun jechuun waan guddaadha isinii galee maatiin intala durbaa tokko immoo dhiira gaheessa barbaadu waan ta'eef hunduma shaamarrootuma keenyadha maatiin keenya dhiira nuuf ta'uu bakka dhiira bakka boruutti jireenya gaarii nu jiraachisu boru waan hungoone barbaadu waan ta'eef maatiin isaanii qoruun isaanii illee likkiidhuma yoo ta'uun baay'isanii garuu isaan lama walitti fiduudha inni guddaan isaanii waan ta'eef rakkoon qabu atilee darbitee jirta maarkii baga darbite inna otoo taphatanii sagantaa isaanii gara galgalaatti kan isaan dabarfatanii kan maarkiin qopheesse jechuudha wiraata nyaachuuf natti fakkaata baazawee akka laaletti iraatuma nyaachuuf ta'e iddoonni geessuuf jedhee garuu hin beeku jechuudha gammachuun keessan deebi'eera amma kana caalatti taphadhaafataadhaayi keessumaa gammachuu isaanii lamaan kan deebisee irra guddaatti toomii karaa maatii aarsaa kaffalee obboleettii ishii fi daanii aarsaa guddaa kaffaltanii sun jireenya maarkii biizii gidduudha harka guddaa qabdu dhugaa rabbii galatoomayi toomiin immoo dhufee jechuudhaan already egaa dhufee waanuma sixootaa xiqqoo isaati minaaminii fidee fi dhufeensa jechuudha sagantaan qabaa inni illee ofii isaatiillee sagantaa qabaadhani ofii isaatiillee sagantaa qabaadhani isaan kun illee sagantaa qabu sagantaa isaanii gara galgalaatti butatan isaanii inni dhufee sa'aatii keessan sin jalaan fudhadhu sixootaa kun sinii kennee deemaa ani dhugaa dubbachuu fedhe maarkiin asitti obsa guddaa akkati qabdu nu badhe ani maaliif
yeroo araaramne taa'ee waan kaleessa dabarsee waan kaleessa goone laaleetti baay'ee si miidhee jechoota baay'ee illee sitti darbadheen ture. Kana hundumaa keessatti tigisti godhattee obsa godhattee dabarsuun kee baay'ee tokko na dhibee jedhee innaa dirqama maatiin natti kennanidha waan ta'eef immoo bakka jaalalli siif maatii gidduu jiru akka jabaatu isaanillee akka isaan amananii si fudhataniif jedhee malee ani waan biraa yaadee miti darmoo ani isin lamaan addaan baasuun barbaadu isinillee walirraa bareedduu jechuudha toomiin dhugaa dhugumaatti nama yaada guddaa qabu galatoomi Biraazer. Ansin lamaan addaan baasuuf otoo hin taane jaalalli isaan siif qaban ilaalchi isaan siif qaban isaan biratti jijjiirame akka isaan si fudhatanii dheetan kana hundumaatti citee jechaa ture. Dammoo dirqama maatiin natti kennanidha waan ta'eef dirqama sana bahuun dirqama kootiifanii itti deemaa ture jedhe hamma garuu gammachuun keessan deebi'ee sinillee akka kanatti dhugaa dubbachuuf ati nama akkamii akka taate ani baay'ee si hubadhee si argeera jaalalaaf amma kaffaltu. Anillee waan baay'ee sirraa baradhe sinillee akka kanatti kan isin bareeddanii kana caalatti immoo sixootaas walii kennuus walitti kennuus itti fufnaa faamilii keenya taanee wal jabeeffannaa jedhee jira jechuudha. Waan guddaa ton taane waan xiqqoo siniin godhaa deeggaa dhufee jedhu warqii dibbirra godhechuudha morma isaaniirra warqii ilaala Itoophiyaa keessa taa'anii warqii hamma kanaan bitanii namaa kennachuun dhugaa baay'ee kabbaadiidha ilaala morma isaaniirraayyuu mul'ata babbareedduu yoo namoo babbareedduu kenneef jechuudha waan qaqalloollee miti babbareedduu shi kenneefi galatoomii dhugaa jaalala namaa gidduutti hamma kana ofii keeyyuu kabaja kee gadi buustee nuti illee arrabsaa turre isaanillee achi arrabsaa turanii kan hundumaa danda'e ilaalaa dhugaa rabbii yeroo tokko gammachuu namaaf jettee aarsaa namaaf kaffaluun dirqama sitti ta'a beekte isaanillee achi waan isaan jechaanii turan xonqaayiidha minaamin jedhaa jibbaa minaamin otuma godhanii nunillee asii koomentii jalatti illee arrabsaa kunoonni jechuudha jaalala isaanii milkeessee fi jira galatoomi thank you so much Tommy dhugaa dubbachuuf galatoomi waan ajaa'ibaatti kennaa natti har'a gootee fi ulfaadhu akkam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessanii nagaadha galata waaqayyoo sinillee baga nagaa keessan taatanii warri mana kanaaf haadha taatan subscribe like godhanutti dabalamaaf faamilii keenya nuuf taasisaniin jedha qimamoo hojjeesiniin jaaladha baay'ee